Hojii online irratti hojjetan irraa qarshii hojjetan fudhachuuf yookaan immoo baafachuudhaaf karaan ittiin qarshii sana fudhatan namoota baay'ee kan rakkisaa jirudha. Hojii online irratti hojjechuu qofa osoo hin taane karaan qarshii hojjetan kana ittiin baafatan gaafii namoota baay'eeti. Karaa biraatiin online irratti meeshaalee adda addaa bituu fi akkanumallee kaffaltiiwwan adda addaa namootaaf kafaluudhaaf namoonni baay'een yeroo rakkataa jiran argaa jirra. Kanaaf immoo furmaata kan ta'u viidiyoo kana keessatti qabadhee isin dhufee jira. Duraan dursee baga gammaddan isiniin jecha akkaawuntii PayPal akkaataa ittiin banatan isinitti agarsiisa. Akkaawuntii PayPal kanaan dura biyya keenya keessatti banachuun hin danda'amu. Sababni isaas biyya keenya keessatti aktiiv waan hin ta'iniifi. Kanaan dura akkaawuntii PayPal banachuudhaaf biyyoota akka Leesotoodha, Duubaay fi kan kana fakkaatanitti fayyadamneetiin akkaawuntii mataa keenyaa banachaa turre. Amma immoo akkaataa ittiin biyya keenya keessatti akkaawuntii PayPal qarshii fudhachuu danda'u fi akkanumallee qarshii erguu danda'u akkaataa ittiin banatanii isinitti agarsiisa. Akkaawuntii PayPal kana karaa sirrii fi isteeppii amma isinitti agarsiisu kanaan yoo kan banatan ta'e online irratti qarshii hojjetan kamiyyuu karaa akkaawuntii PayPal kanaatiin fudhachuu ni dandeessan. Akkanumallee namootaaf qarshii erguu ni dandeessan. Meeshaaleewwan adda addaa online irratti bituu fi akkanumallee meeshaaleewwan online irratti gurguratan qarshii karaa PayPaltiin fudhachuu ni dandeessanii. Kana qofa osoo hin taane kaffaltiiwwan adda addaallee online irratti raawwachuu ni dandeessanii. Viidiyoo kanaan isteeppii sirrii ta'ee fi karaa sirrii ta'een akkaataa akkaawuntii PayPal ittiin banatan isinitti agarsiisa. Gaafiin kun gaafii namoota baay'eeti waan ta'eef isteeppii amma isinitti agarsiisu kana hordofuudhaan karaa salphaa ta'een akkaawuntii PayPal mataa keessanii banachuu ni dandeessanii. Hubachiisa. Akkaawuntii PayPal mataa keessanii banachuudhaaf duraan dursitanii wanti isin gochuu qabdan gonkumaa bilbila keessan irratti VPN ni fayyadamtan yoo ta'e VPN bilbila keessan irraa balleessuu qabdu. Lammaffaa kanaan dura akkaawuntii PayPal banatanii bilbila keessan irraa yoo kan qabaatan ta'e akkaawuntii PayPal lammaffaadha. Browser sanarratti yookaan immoo bilbila sanarratti ta'uu danda'a laptopii sanarratti banachuun hin danda'amu. Akkaawuntii tokko qofa waan eeyyamuuf jechuudha. Feeggannoowwan kanneen lamaan erga isinitti mee booda amma akkaataa ittiin akkaawuntii PayPal mataa keessanii banachuu dandeessan isteeppiidhaan isinitti agarsiisa. Nafaana turaa. Nageenya isin daganne assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube chaanaalii Soofuma Raappe bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haala qabachaa har'as viidiyoo haalaan barbaachisaa ta'e tokkoon qabadhee isiniif dhufee jira. Viidiyoo kana keessatti akkaataa ittiin biyya keenya keessatti akkaawuntii PayPal sirrii ta'ee fi verify ta'e akkaataa ittiin banachuu dandeessan isteeppiidhaan isinitti agarsiisa. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kanatti dhuftan YouTube chaanaaliin kun YouTube chaanaalii barnootaati waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Viidiyoo kana immoo like share gochuudhaan akkanumallee hiriyoota keessanii dhaqqabuu hin dagatinaadha. Amma gara barnoota keenyaatti. Egaa duraan dursitanii warroonni bilbilatti fayyadamtan appilikeeshinii Chrome jedhamu keessanii seentanii gara Google Chrome erga seentanii booda koornaa kanarratti jechuudha tuqaa sadiitu argama. Tuqaa sadii kanarratti kilik gootanii ergasii immoo diskitoop saayitii bilbila keessanii on godhachuu hin dagatinaadha. Kana gochuudhaan kan isinirraa fayyadamtan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo akkaataa amma isteeppii laptopii kan koo irratti isinitti agarsiisuun isinis bilbila keessaniin isteeppii kana hordofuudhaan nafaana bu'uu ni dandeessanii. Diskitoopii bilbila keessanii banachuu hin dagatinaadha. Amma isteeppiidhaan akkaataa ittiin banachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Egaa duraan dursitanii gara Google Chrome ni seentanii ergasii immoo bakka sarchii baarii kanarratti iskiriinii irratti akkaataa isiniif barreesse kanaan barreessitanii jechuudha. paypal.com jedhaatii barreessaa. Egaa kanaan dura baay'een keessan akkuma beektan paypal.com osoo hin taane paypal/Leesoto Duubaay maal jechaatiin kan banaa turre amma paypal.com jennee fuula sirrii PayPal irra seennee salphumatti baafachuu ni dandeenya. Egaa gara fuula kanaatti isin fudhata. Egaa fuulli itti argamnu fuula akkaawuntii PayPal isa sirrii irratti argamna. So akkaawuntii haaraa banuudhaaf deemna waan ta'eef asirra dhuftanii sign up kan jettutu argama. Sign up kan jettu kanarratti kilik goonaa jechuudha. Asirratti sign up kan jedhu kanarratti kilik goonaa. Egaa gara fuula kanaatti isin fudhata. Akkuma asirratti argattan alaabaa biyya keenyaa asirratti nuuf fida. Ergasii immoo sign up for PayPal isiniin jira. Ergasii immoo emailii keessan bakka kanarratti ni galchitanii emailii keessan erga itti galchitanii booda asirratti next kan jettutu argama. Next kan jettu kanarratti kilik gochuudhaan gara fuulduraatti deemtu. Egaa akkuma asirratti argattan phone number isin jira. Lakkoofsa bilbilaa koodii biyya keenyaa nuuf fida jechuudha. Phone number kan biyya isinitti argamtanii haala kanaan select isiniif godha. Ergasii immoo lakkoofsa bilbilaa keenya ni guunna. Lakkoofsa bilbilaa erga itti galchitanii booda immoo asirratti next kan jettutu isin dhufa. Next kan jettu kanarra kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemna. Ergasii immoo karaa bilbila itti guunneetiin jechuudha. Koodiin nuuf ergama. Koodii san fudhannee gara asirratti ni guunna jechuudha. Koodiin diijitii 6 ta'e nuuf ergama. Koodii kana guutumaan guutuutti bakka kanatti irratti ni galchina jechuudha. Koodii erga itti galchitanii booda haala kanaan search isiniif gochuu eegala. Ergasii immoo gara natti isin fudhata. Create a password isin jira. Passwordii asirratti create gootanii passwordii kana yoomiyyuu dagachuu hin qabdanii passwordii bakka kanarratti create gootan jechuudha. Passwordiin kun maal of keessatti qabatee kan jedhu haa ilaallu.
Passwordin kun digitii 8 ol ta'uu qaba. Akkuma asirratti argartan wantoota 3 of keessatti hammachuu qaba. Lakkoofsa, qubee fi akkanumallee simboolii bakka qabachuu qaba yookaan bakka bu'ee qabaachuu qaba jechuudha. So wantoota kanneen sadeen ni fi digitii 8 ol kan ta'e strong password jedhama. Passwordii kana gonkumayyuu dagachuu hin qabdan jechuudha. Kanaafiyyuu passwordii strong ta'e tokko itti guuteen isinitti deebi'a. Egaa strong passwordii yeroo itti galchitan jechuudha. Haala kana right isiniif godha asirratti. Akkuma asirratti argartan karaktera 8 ol ta'uu qaba. Akkanumallee wantoota lama ol fayyadamuu qabdan isin jedha. Reeters nambarii fi simboolii jechuudha. Ergasii immoo strong passwordii keessan erga uumtanii booda passwordii kana gonkumayyuu dagachuu hin qabdan isin jedhee jira. Bakka sirrii fi bakka dagachuu hin qabne kaa'uu qabdanii koppii gochuudhaan yookaan immoo barreeffachuudhaan kaa'achuu ni dandeessanii. Ergasii immoo next keetu kanarra kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemna. So akkuma asirratti argartan personal information isin jedha. Personal information keessan ni guutan jechuudha. Jalqaba irratti nationality dha select isiniif godha mataan isaatu select isiniif hin godhin immoo asirratti qasti kanarra kilik gochuudhaan Itoophiyaa filachuu ni dandeessanii. Ergasii immoo first name isin jedha. First name kanarratti maqaa keessan sirriidha asirratti ni guuttanii. Ergasii immoo last name isin jedha. Last name kanarratti illee maqaa itti aanu kana kaakayyuu keessanii ni guuttanii jechuudha. Ergasii immoo date of birth dha. Bara dhaloota ni guuttanii. Bara dhaloota yeroo guuttan wanti isin dogongoruu hin qabne asirratti jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo akka faranjootaatti kan isin guuttan jechuudha. Ergasii immoo bara dhaloota keessan bifa sirriidhaan erga guuttanii booda asirratti next keetu kanarra kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemna jechuudha. Egaa immoo your address isin jedha. Akkuma asirratti argattan billing address keessan ni guuttanii address line 1 fi address line 2 tu argama. Address line 1 irratti bakka itti argamtan illee guutuu ni dandeessanii. Magaalaatti argamtan guutuu ni dandeessanii. Soora koo hin qabu jechuudha. Fakkeenyaaf bakka itti argamu guutee isinitti agarsiisu. Fakkeenyaaf kan koo Baalee Roobee. Ergasii immoo address line 2 irratti illee Baalee Roobeettanii guutuu ni dandeessanii. Rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Magaalaatti argamtan ni guuttanii. Adaamaa yoo ta'e Adaamaa jettanii. Shaashamannee yoo ta'e Shaashamannee jechuudhaan guutuu ni dandeessan jechuudha. Magaalaa itti argamtan isa sirriidha. Addressii lamaan irratti iyyuu guuttanii. As address line 1 fi address line 2 erga guuttanii booda city town village kan jedhutu argama. Kanas isuma duratti guutuu ni danda'a. Bakkuma kanatti argama waan ta'eef rakkoo tokko hin qabu. Ammas akkuma asirratti argartan region kan jedhutu argama. Regionii keessan ni guuttanii fakkeenyaaf Oromiyaa. Ergasii immoo postal code jira. Postal code asitti ni guuttan jechuudha. Duwwaa al afur guutuu ni dandeessanii yoo qabaatan immoo postal code keessan ni guuttan jechuudha. Yookaan immoo duwwaa al afur ni guuttanii. Ergasii immoo asirratti confirm ta'eetu kanarratti kilik gootanii waliigaltee uumuu jechuudha. Privacy fi agreement uumuudhaaf isee kana tiik gochuun dagatanidha. Egaa haala kana fuula kana haala kana step kana erga guuttanii booda agree and create account kan jettu kanarra kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni ceenaa jechuudha. Egaa akkuma asirratti argartan what do you want to try first yeroo jalqabaatiif maal gochuu barbaadanii isiniin jedha. Shop kan jedhuu fi akkanumallee send money shop bituudhaaf akkanumallee qarshii erguudhaaf kan jedhudha. So isa kana bira ni dabartanii not now kan jettu kanarra kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemna jechuudha. Egaa akkuma asirratti argartan link card isin jedha. Debit card yookaan credit card yoo qabaatan bakka kanarratti link gochuu ni dandeessanii. Warroonni biyya alaa keessatti argamtan yookaan immoo debit card fi credit card keessan asirratti guutuu ni dandeessan jechuudha. Akkuma asirratti argartan jechuudha. Ergasii immoo billing addressing kan koo akkuma asirratti argartan asirratti ni mul'ata jechuudha. Isa kan ilaaluu dandeessanii. Ergasii immoo link card kan jedhu kanarratti card keessan erga itti guuttanii booda link gochuu ni dandeessanii. No already Itoophiyaa keessatti hin qabnu waan ta'eef not now kan jettu kanarratti kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemna jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota kan koo akkaawuntii PayPal dha karaa sirrii ta'een haala kanaan banannee jirra. Egaa dhaggeeffattoota kan koo asirratti wanti nuuf hafu maalidha? Setup gochuutu nu hafa yookaan immoo steepii isaa guutuun nu barbaachisa jechuudha. Set up your account kan jedhutu isin dhufa. Setup goona jechuudha. Akkaawuntii keessan kana verify gochuun dirqama jechuudha. Sababni isaas verify yoo hin godhin qarshii fudhachuus baasuus wanti tokko illee hin danda'amu waan ta'eef. Set up your account kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan akkuma amma asirratti argartan complete account setup isin jedha. Wantoota afurtu isin dhufa. Afran keessaa karaa emailiitiin akkaawuntii PayPal irratti qarshii erguun qarshii nama fudhachuun karaa emailiitiin danda'ama waan ta'eef jalqaba irratti emailii keessan asirratti guutanii lammaffaa debit kaardii yoo qabaatan asirra linkii gootanii profaayila keessanillee asirratti add a profile kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan asirra gootanii ergasii immoo get the PayPal app isin jedha. PayPal app qaba Play Store irra seentanii buufattanii app san erga buufattanii gara bilbila keessanitti erga buufatanii booda asirratti login gootanii keessa seenuu dandeessanii jalqaba irratti wanti asirratti murteessaa ta'e confirm your email kan jedhu kanatti erga. Kanaafiyyuu qarshii fudhachuudhaaf akkanumallee qarshii fudhachuudhaaf qarshii nama erguudhaaf jechuudha yookaan immoo fudhachuudhaaf karaa emailiitiin fayyadamtan waan ta'eef dirqama emailii keessan asirratti verify gochuun dirqama keessanii. So ergasii akkuma asirratti argartan select isiniif godha emailii duratti nutti guunne jechuudha. Ergasii immoo send email kan jettu kanarra kilik gochuudhaan ergasii immoo verify goona jechuudha.
akkuma asirratti argattan send check inbox for the email isin jira. Ergasii immoo amma maal goona jechuudha dhaggeeffattoota kan koo email keessa seenneet jechuudha maal verify goona jechuudha. Egaa amma immoo taabii haarawaa ni bannaa yookaan immoo warroonni bilbilatti fayyadamtan appii email keessa seenuudhaan verify goona jechuudha, confirm goona, verify goona jechuudha. So kanaafiyyuu taabii haarawaa ni bannaa warroonni bilbilatti warroonni laptoopiitti fayyadamtan akka kan koo laptoopiitti yookaan kompiitaratti. Ergasii immoo dootii 6 kanarra kilik gootanii ergasii immoo email ka jettu keessanii seenna. Ergasii akkuma asirratti argattan jalqaba irratti active your PayPal account isin jira. Active godhaadha isin jechaa jira. Akkuma asirratti argattan PayPal account keessan email kanatti gara email keessaniitiin isin dhaqqabaa jechuudha. So asumarra kilik gootanii ergasii immoo akkuma asirratti argattan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo confirm your email address isin jira. PayPal ofirraa qaba. Akkuma asirratti argattan click to active your account ka jedhu kana irratti kilik gootanii ergasii immoo active gootan jechuudha. So click to active your account ka jedhu kana irratti kilik gootanii jechuudha. Ergasii immoo active yeroo gootanitti gara fuula kanaatti si fudhata. Log into your confirm your email isin jedha. Email keessan kana confirm gochuudhaaf password duratti create godhaa isin jedhe san itti galchitan jechuudha. Password san gonkumayyuu dagachuu hin qabdanii isin jedhee ture. So password san asirratti galchitanii jechuudha. Son dogongoriin password jalqabaa san itti galchuudhaan login gochuudhaan ni seenaa jechuudha. So login ka jettu kanarra kilik gootanii seenuu ni dandeessanii jechuudha. Sababni isaa security kana sirriitti beekuu barbaada waan ta'eef active akka isin godhaniif haala kanaan ni seentanii jechuudha. Ergasii immoo security challenge ka jettutu isin dhufa nama ta'uu keessan adda baasuudhaaf asirra sanduuqa kanarratti kilik gootanii kaapichaa kana ni darbitan jechuudha. Kaapichaa kana erga darbitanii booda salphamatti nama ta'uu keessan ni beekuu waan ta'eef jechuudha. Wanti kun sekendii muraasa isiniif fudhata, sekendii muraasaaf ni eegdu. Ergasii immoo akkuma asirratti argattan quick security check isin jedha. Egaa dhaggeeffattoota kan koo accounting keessan ka PayPal kun protect akka ta'uuf yookaan namoonni akka hack hin gooneef salphamatti jechuudha. Maal gootanii bilbila keessaniinillee verify gootanii jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo asirratti bilbila keessan karaa bilbila keessaniitiin koodiin isiniif ergama. Kanaafiyyuu isa verify gochuudhaaf next ka jettu kanarra kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemna jechuudha. Kanaafiyyuu gara bilbila keessaniitiin koodiin dijiitii 6 isin dhaqqaba ammas jechuudha. Ergasii immoo dijiitii 6 san asirratti ni galchitanii jechuudha. Yoo akka tasaa immoo koodiin kun isin hin dhaqqabin send a new code ka jedhutu jira. Isarra kilik gochuudhaan irra deebiidhaan gaafachuu ni dandeessanii jechuudha. Koodii kana irra deebiidhaan gaafachuu ni dandeessanii. Ergasii immoo koodii kana erga itti galchitanii booda submit ka jettu kanarra kilik gochuudhaan egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota kan koo isteeppii amma isinitti agarsiise kanaan haala kanaan active gootan jechuudha. Email keessa wajjin wal qunnamsiisanii sababni isaas namootaaf birrii yeroo ergitan yookaan qarshii yeroo ergitan yeroo qarshii fudhattan email ittiin karaa email amma ittiin PayPal keessan active ittiin gootan kanaatti waan ta'eef akkuma asirratti argattan send payment to jedheetiin akkuma asirratti argattan namaaf qarshii erguu barbaadan asirratti name isin gaafata, username, email, mobile number isin gaafata jechuudha. Wantoota kanneen isin gaafata. Kanaafiyyuu karaa emailiitiin kan qarshii online irratti hojjetan karaa emailii PayPal ittiin baratanii kanaan fudhatanii akkanumallee qarshiilee namaa kafaluu yoo barbaadan karaa emailii namootaatiin kan kafaltan waan ta'eef so emailii keessan kana waliin akkanatti active gochuudhaan itti fayyadamuu dandeessanii. Asirratti wanti tokko wanti isinitti agarsiisuu barbaadu dhaggeeffattoota kan koo appii kana get the app PayPal isin jedha. So appii kanallee asirra kilik gochuudhaan gara bilbila keessanitti buufattanii login gootanii egaa emailii keessanii fi password duratti isinitti agarsiisan password isinitti galchuudhaan login gootanii keessa seenuudhaan salphamatti karaa appiitiin illee itti fayyadamuu dandeessanii. Egaa viidiyoo har'aa keessatti steepii salphaa ta'ee fi karaa salphaa ta'een akkaataa ittiin akkaawuntii PayPal ittiin banachuu dandeessan isinitti agarsiisee jira. So dhaggeeffattoota kan koo asirratti warroonni ID kaardii yookaan debit kaardii qabdan linkii gochuu ni dandeessanii. Linkii gochuudhaaf illee akkuma asirratti argattan link kaardii ka jedhutu jira. Isarra kilik gochuudhaan link gochuu ni dandeessan jechuudha salphamatti. So steepii kanaan akkaataa ittiin PayPal akkaawuntii ittiin banatan isinitti agarsiisee jira. Warroonni kan koo kanarraa kana fakkaata. Itti fayyadama akkaawuntii PayPal kana immoo yeroo biraa viidiyoo qabadhee isiniif dhufa. Hangasitti nagaan turaa isinii jecha warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessanii naqabaadha. Yeroo biraa barnoota biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.